Maqaa Abbaa kan Ilmaa Hafuura Qulqulluu Waaqayyo tokkoon ameen. Kabajamtoota maatiiwwan Waaqayyoo, ijoolleen haadha keenya qulqulleettii Dubroo Maariyaam, lafaaf bakka jirtan maraatti nageenya Waaqayyo isiniif haa baay'atu. Akkam nagaa jirtu? Ani nagaa kooti, Waaqayyoof haa galatu. Egaa guyyaa irraa kana barnoota adda ta'e wajjin baranna jechaadha. Kun "Tawaahidoon deebii qabdi" kan jedhudha. Deebii gaaffii kamiifiyyuu Tawaahidoon, amantaan keenya, deebii qabdi. Kanaaf baga gara kanaatti, YouTubeii kanatti dhuftanii subscribe, like, share gochuu hin dagatinaa። ክቡራን እህት ወንድሞቻችን፣ ይህ ተዋህዶ መልስ አላት የተሰኘ መንፈሳዊ YouTube ቻናላችን ነው። ሁላችሁም እንኳን በሰላም መጣችሁ። ስለዚህ ይህ YouTube channel subscribe አድርጉ፣ like አድርጉ፣ share አድርጉ። ስለዚህ ዛሬ ቡና ይጠጣል ወይስ አይጠጣም የሚለውን አብረን እንማራለን። ይኸው ይህ ቡና ነው። እንዴት እንዳመጣሁት እኔ ነኝ የማውቀው። Buna kana egaa, kun bunadha. Buna kana akkatti fidee beeka. Bunni dhugamu moo dhugamu? Bunni dhuguun cubbuu qabaayi? Isa jedhu wajjin ilaalla. Waaqayyo gooftaan keenya hunduma keenya faana haa ta'u. Egaan kun bunni kun gaa buna Jimmaati. Yaa gaa, biyyi keenya buna oomishuudhaan ni beekamti jechaadha. Egaa buna kana gaa ani dhugee, dhuguun hin danda'ama jechuun ollisini. Egaa gooftaan keenya Yesuus Kiristoosii, Waaqni keenya, seera uumamaa isaa irratti jechaadha. Egaa seerri uumamaa egaa waa'eedhuma uumamaati. Uumamni 22 akkatti uumaman. Uumama 22 keessaa immoo bunni tokkodha. Biqiloota irratti ramadama. Kanaaf buna dhuguun hin danda'amu, hin danda'ama kan jedhan ni jiru. Yeroo ta'etti bunni hin dhugamu. Dhagahanii jabanaa, siinii kan caccabsan ni jiru. Kan dhuganis immoo ni jiru. Garuu bunni hin dhugamu moo hin dhugamu? Amma fakkeenyaaf gadaamii garaagaraa yoo deemtan, Arseemaan buna hin jaalattu, maaliif buna dhugdu kan jedhan ni jiru. Gadaamiidhuma garaagaraa bakka garaagaraatti yeroo deemnu, haala waan akkana akkanaatiin Arseemaan buna hin jaalattu, ebeluun buna hin jaalatu, akkamitti buna dhugdu, maalidha kan jedhan ni jiru jechaadha. Kanaaf amma tokko yeroo tokko tokko akka maal jedhama, oduu durii tarat hin jedhama miti, akkasitti kan odeessanis jiru jechaadha, wal qabsiisanii. Kanaaf buna dhuguun cubbuu hin qabu jechaadha. Buna hin dhugu, amma gadaamii tokko tokkotti buna dhuguun hin danda'amu, buna hin dhugiinaa kan jedhan jiraachuu danda'u. Buna dhugdanii tsabala xammaqachuu, namni buna dhugu tsabala kana hin xammaqatu kan jedhan ni jiru. Garuu achirratti maal jechuudha, kan jibbamu maalidha? Amma fakkeenyaaf ani amma buna nan dhuga miti. Ani buna nan dhuga, garuu suusii bunaa hin qabu. Buna nan dhugu immoo egaa bakkuma bunni danfisamu, amma Itoophiyaa keessa bunni bakka gadi qabaansaa birrii 7 fi birrii 5, birrii 7 galeera natti fakkaate. Birrii amma magaalaa Bishooftuu birrii 7, kan bakka kanaa ol ka'us immoo jira. Nam tokko tokko immoo amma bunni baay'ee baddaleera, yaa, siiniin tokko birrii 7 amma iddoo keenyatti jechaadha, kan 10s hin jira. Amma nam tokko tokko immoo kaaffee guddaa seenee, keessattuu magaalaa Finfinneetti, akkuma safaraa se'ee, akkuma naannoo isaa se'ee, an birrii 5 akkas, birrii 3, birrii 10 fa'aa se'ee, kaaffee guddaa seenee 50, 100 yeroo kaffaluun jechaadha, namni akkasitti san nama kaffalchiisan jiru buna siinii tokkoof. Kanaafiyyuu gaa bunni gaa amma fakkeenyaaf maaltu jibbama bunarraa isa jedhu, buna dhuguun, bunni dhuguun rakkoo hin qabu. Buna dhuguu abbaan barbaade hin dhuga. Garuu yeroo buna dhugamuu kan taasifamu ni jira. Isatu jibbama jechaadha. Innis maallaa, foon namaa nyaachuu. Buccaqaa isa. የሰውን ስጋ መብላት፣ ሰው መወጫጨቅ፣ በቃ ሰው ማማት። እናቴ ውይ ውይ አልሰማሽም እንዴ? Tokko dhuftee jechaadha, ሞላ naannoo yeroo walitti, ወይኔ አልሰማሽም? ወይኔ ጉድሽን ያልሰማሽ፣ ቡነሽ immoo akkatti qabattee egaa kuna, ውይ እሷ፣ ውይ እሷ እኮ እንደዚህ ናት፣ akkatti qabatanii egaa buna kana siinii qabata. Inni kun nageenya mooti gudii keen nageenya kunoo akkas ta'ee beluun gaa, inni nama moo, inni nama moo, asii immoo dhugu jechaadha. Foon namaa sun faa kan ammoo dhiiga namaa sun akkasitti dhugnaa jechaadha. Hubadhaa, kan jibbamu kana malee bunni waan goone buna irratti bakka wal boccoquu, wal akka dhugaan siniin jira, bakka wal nyaachuu, namni bakka mana bunaatu teessanii waan baay'ee dhageessu jechaadha. Buna naannoo naannoo irraa dhugamu, dhugaan siniin jira, iddoo hundattis miti. Bakka amma bunni dafee immoo waa'ee mana amantaa, waa'ee jireenya biyyaa, waa'ee biyya keessaa, waa'ee garagaraas immoo kan mari'atan jiru, kan Waaqayyo isaan eebbise jechaadha. Kanaafiyyuu bakka waan hin taane jira miti ree buna irratti kan jibbamu hamii waa akka bakka namni buna dhugu nama hamataa nama hamachuun immoo waaqayyo faana tokko nama hin taasisu. Namatti qallattumaan himuu wayya malee nama hamachuun duuba nama hamachuun duuba nama nyaachuun duuba nama waccaquun gaarii miti jechaadha. ያ ሰውዬ ይሄን አደረገ፣ ያቺ እንደዛ አደረገች ምናምን በቃ እሱ እንደዛ ነው፣ እሱ ይሄ እንደዛ እንደዛ ነገር ነው ወይሳ ምንድን ነው ውይ ውይ ማለት ሳይሆን ሰው አንተ ወንድሜ ሆይ እህቴ ሆይ አንቺ እንደዚህ አድርገሻል፣ አንቺ እኮ እንደዚህ እንደዚህ ነሽ፣ ይሄ ለምን አታስተካክዪም? እንደዚህ እንደዚህ ስለሚባል ምናምን ወንድሜ እንደዚህ ብታረግስ የአቦሌ ሰው ኮከስ yoo goone የአቦሌtti ኮከስ yoo goone yoo waliin jenne malee bakka akkasumatti inni immoo duubatti bakka quba namatti qabu akkas quba yeroo namatti qabu inni kun nama taazaba sadi immoo tokko lama sadi kun immoo hankeeyyuun beektu ragaa nama sadii argitani akkatti quba yeroo namatti qabnu sadan kun immoo nutti garagaree nutti kolfachaa jira. Kanaafiyyuu baay'ee nama ajaa'iba kan jibbamu kanadha. Buna irratti wantoota gaggeeffamu waan garaagaraa namatti murteessuu, nama hamachuu, nama arrabsuu waan garaagaraa kana malee koo aadaa Itoophiyaa keessatti badha. Bunni yeroo danfu koo walitti dhufeenyi ni jira. Ollaa walitti waamee wajjin nyaatee wajjin dhugee gammadee dabarsa bakka akkasi otoo foon namaan tuqin. Haala kana yoo ta'e baay'ee bareeda garuu buna irratti wal jibbuu, wal tuffachuu, wal arrabsuu kanatu hin jaalatamu malee buna dhuguun rakkina hin qabu. Namni tokko tokko amma kan na mudate naannomarra nan dhagee Arseemaan buna hin jaalattu. Mee amma Arseemaan waa'ee bunaa maalti beekti? Bara jireenya ishii guutuu ishiin godaansarra turte buna hin dhugiin eessatti jette. Ijoollummaa ishiitti kaatee ani mushurraa Kiristoositti godaansa turte. Barahaa barahaa keessa mootonni ishii barbaadan yeroo ishii barbaadan bara barahaa keessa godaansarra turte booda mana hidhaatti rakkattee ijji ishii keessaa bahee bakka ishii waa'ee bunaa irrattu maal dubbatte? Maal eessa eessaa fidan? Arseemaan buna hin jaalattu. Baay'ee nama ajaa'iba warra akkas jedhanis ni jiru. Arseemaa faana maaramii faana waaqayyo faana wal qabsiisanii ni dubbatu. Kan isaan jibban buna miti kun uumama waaqayyooti miti waaqayyo uume. Waaqayyo uume garuu kan jibbamu buna irratti wantoota gaggeeffamu wantoota hammeenyaa suni kan jibbamu malee waan biraa miti jechaadha. Wal hamachuu waan garaagaraa kanadha jechaadha. Kan jibbamu malee kana miti isiniin jechuu barbaada. Kanaaf maatiiwwan waaqayyoo egaa hundumti keessan mana mana keessanitti egaa warroonni viidiyoo kana ilaaltan bunni rakkoon qabu yoo dhugame garuu buna irratti wantoota taasisnu kanarraa of eeggachuu qabna isiniin jechuun barbaada. Egaa guyyaa har'aa kana egaa waaqayyo hunduma keenya faana ta'u harri sillaaseedha. Buna keessan danfisattanii yaa sillaasee yaa uumaaf samii lafaa ati biyya keenya nagaa nuuf godhi nama keenya nuuf eegi amantaa keenya nuuf eegi nuunis amantaa keenyatti nu jabeessi mana amantaa keenya nagaa nuuf godhi kan dhageenyu hundayyuu gaarummaadhaan kan ilaallu hundiyyuu kan gaarii ta'e waan hundumtiyyuu kan nuti yaadne osoo hin taane kan ati nuuf yaadde nuuf kenni yaa uumaa keenya sillaasee jedhaa buna keessan danfifadhaa tsaadiqii keessan qopheeffadhaa tsabal tsaadiqii qopheeffattanii waaqa keessan kadhattanii yeroo dubbattan immoo waa'ee mana amantaa ta'uu qaba waa'ee waaqayyoo ta'uu qaba jechaadha. Mana amantaa akkamitti mana amantaa keenya akkamitti kiristaanummaa keenyatti cimnattanii buna keessan dhugaa akkamitti yoo mana amantaa keenyatti cimuu qabna biyyi keenya akkamitti nagaa argatti yaa waaqayyo waa'ee biyya keessanii bakka yeroo ammaa kana kan yaadamu mee maaliif yeroo itti wal haman yeroo itti wal jibbinu barrumti isaa dhumeera barri isaa yoo hammaateera bara isaa hin qabnu waan ta'eef yaa waaqayyooti nagaa nu godhi jennee yeroo itti waaqayyo keenyatti kadhannudha malee yeroo itti wal bocoqnu miti. Kanaaf yaa sillaaseeti nu faana ta'ii ati nu jajjabeessi ati nu eegii jechuu qabna jecha haala kanaan dabarsuu qabna. Nagaa ta'a faaruu sillaasee tokko siin affeereen achumaan faaricha dhaggeeffattanii yoo itti gammaddan share like gootanii nagaa waliin dhaamna jechaadha. Nagaa ta'a sillaaseen hunduma keenya haa eebbisu. Nagaan biyya keenya Itoophiyaadhaaf waaqayyo hunduma keenya faana haa ta'u. Galatooma ulfaadhaa kabajama galanni waaqayyoof haa ta'u. Ameen. Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokko. Ameen. Qulqulluu, qulqulluu, qulqulluu Waaqayyo Gooftaa addunyaan marti ulfina isaatiin guutamteetti jedhu turan. Raajii Isaayyaas boqonnaa 6 lakkoofsa 3. Ni amannaa ni waaqeffannaa Sillaasee isaanuu gargaareef nu gaggeesse sadaan tokkummaa jennee kan ittiin bullu Abbaa fi Ilma Hafuura Qulqulluu. Ni amannaa ni waaqeffannaa Sillaasee isaanuu gargaareef nu gaggeesse sadaan tokkummaa jennee kan ittiin bullu Abbaa fi Ilma Hafuura Qulqulluu. Ni amannaa ni waaqeffannaa Sillaasee isaanuu gargaareef nu gaggeesse sadaan tokkummaa jennee kan ittiin bullu Abbaa fi Ilma Hafuura Qulqulluu. Ni amannaa ni waaqeffannaa Sillaasee isaanuu gargaareef nu gaggeesse sadaan tokkummaa jennee kan ittiin bullu Abbaa fi Ilma Hafuura Qulqulluu. Fuuldura fuula isaati roommiin guutamanii ergamoon galateeffatu qulqulluu sadanii ni jiraata baraanii tokkummaaf sadummaanii uumuuf bituu waliin aangoon tokko inni. Ni amannaa ni waaqeffannaa Sillaasee isaanuu gargaareef nu gaggeesse sadaan tokkummaa jennee kan ittiin bullu Abbaa fi Ilma Hafuura Qulqulluu. Qulqulluun sodaadhaan teessoo isaa marsanii ogobaanii galchuu Sillaasee waamanii mana Abrahaam deeme Yisihaaqiin kan kenne hidda dhaloota isaan jireenya arganne. Ni amannaa ni waaqeffannaa Sillaasee isaanuu gargaareef nu gaggeesse sadaan tokkummaa jennee kan ittiin bullu Abbaa fi Ilma Hafuura Qulqulluu. Sadiif tokko taa'ee dabree kan jiraatu Waaqa abboota keenya maqaan isaa ulfaatu dugda kiirubeeliif suraafeeliin irraa ulfinaan ni jira samii Ariyaam irraa. Ni amannaa ni waaqeffannaa Sillaasee isaanuu gargaareef nu gaggeesse sadaan tokkummaa jennee kan ittiin bullu Abbaa fi Ilma Hafuura Qulqulluu. Waaqummaan isaa Waaqayyo kan hin qoratamne sammuu namaan olii kan biraan gaamne qorachuu hin dandeenyu fakkeenyaas hin qabu galanni Sillaaseef samitti qaqqabu. Ni amannaa ni waaqeffannaa Sillaasee isaanuu gargaareef nu gaggeesse sadaan tokkummaa jennee kan ittiin bullu Abbaa fi Ilma Hafuura Qulqulluu. Ni amannaa ni waaqeffannaa Sillaasee isaanuu gargaareef nu gaggeesse sadaan tokkummaa jennee kan ittiin bullu.